Na dhukkubee ture. Akka durii keessa'een na rifatta se'een sitti dawwaladhee sagalee sii qabee waa meeqa dubbadhe. Edaati bubbultee kanarraa fagaatte hiriyummaa keenyas waadaa waliif galle hunduma isaa nyaatte. Duraan gadda kan koo miti gammachuu koo arguuf kanati mirqaantu har'a maal dhageessee kanarraa fagaattu moo atis akka nama tokko naganuudhaaf kaate hiriyummaa kiyyaaf kee kan karaatti gatte. Maatii kan koo dhoksee hiriyoota dhoksee si'in mari'achaa galma geenya jedhee waa meeqa dubbachaa. Namni tokko hiriyummaa jechuun waan xiqqootti fakkaata hiriyaasiif ta'u malee jedhee oliif gadi kaata gaafa torbee ga'u. Horma osoo hin ta'in barinnuu si nyaata. Jechoota hin taaneen keessa kee hadheessaa gaafsi bira ga'e immoo sobee sitti fakkeessaa. Hiriyaa jechuun sin beektan malee wanta guddaa qaba argachuu fi dhabuu gaddaa fi gammachuu. Namni hiriyaa dhugaa qabu baay'ee magammada yeroo kamuu taanaan icciitii garaasaa walitti himata. Baguman dhibame wanta baay'een bari hidaa naman qabu jedheen of gaafadhe. Bagan nama dhabe rabbi qabaachuu kootti bareedduun gammada yeroo kamuu taanaan nama hin karadhu anuu of hin qaba. Hiriyaan zabanaa baay'isee ulfaata kam wajjin jiraattee kam ofirraa dhiista. Namni argitu hunduu fuulli isaa tokko keessi isaanii garuu summiidhaan guutamee jechoota hin taaneen maqaasii balleessuu waa'ee hiriyummaa osoo hin beekin barsitti odeessu. Gaafa ati rakkatte eenyu sii birmata. Hiriyaadha jettee mee eenyu yaammatta. Anu waan baay'een arge waan baay'een baradhe hiriyaan zabana kanaa baay'isee ulfaata. Kanaaf kophaa ofii jiraachuun filannoo ta'a laata. Bagaan isin miidhin bagaan waadaa waliif galle nyaatin har'allee borullee ani akka obboleessaa akka obboleetti kiyyaatti dabarseen si ilaala. Situ waadaa keenya nyaate kan boruutu caala hiriyaa zabana kanaa achumatti ofirraa fageesse dhaabeera halaala.